Nanamanta. Nanamana. Kasa si kafala Waaqayyo. Amen. Kasa. Amen. Maal akka ta'een beeku waqtiin kun akka foonitti namoota baay'eef waqtii dukkanaadha. Amen. Ji'i gannaa kun siif garuu ji'a ifa sii godha gooftaan. Amen. Waan san beeku akka nama waa jalqabee xumura dadhabee laphee keessatti dhiiguutti waan itti gaddaa girtu qabda. Sirriidha. Dhimma cimaa tokko irratti gooftaa eegaa jirta. Waaqayyo akkanaan jedha. Yeroon eegaminitti. Amen. Simbil keessa de gooftaa. Amen. Warra amantan siniif iyyaa ta'u dhiiga qaraanii irraa. Maal akka ta'een beeku itti sin deebisa humnaan jedhe Waaqayyo. Amen. Itti sin deebisa. Amen. Spiidii guddaadhaan. Amen. Itti deebita hin xumurta. Amen. Harkan si qabaa jedhe Waaqayyo. Amen. Milkoofteetta. Amen. Dhiiga walichaan. Amen. Sibicha miti nama baay'ee si waduu ka galateeffata. Amen. Galatatta amana keetti. Amen. Itti milkooftaa jedhe Waaqayyo. Amen. Warra amantan duukaa milkaa'aa dhiiga qaraanii irraa. Nagaan siifaa ta'u kottu gara koo. Lola qabda. Gooftaan moo'icha sii kenna. Amen. Namni nama ta'e lola dhabu. Garuu dhagaartaa lola lokataa qabda. Moo'icha sii kenna lima Waaqayyo. Amen. Harka kee lamaan kalee kee bitaan mirgaan rakaayi. Dhagaartaa waan sitti deddeebi'e si falmuu jira irratti moo'icha sii kenna qofta. Amen. Dhukkubsattuu godhee manatti si galchuu waan barbaadu jira. Sirriidha. Waan sirriin taane immoo sagada sila mana kana. Shaayii keessa! Shaayii keessa! Yaa'ii keessa galee godhe xaaraani keessa! Xaaraani keessa! Maal gochuudhaaf qabdi? Maraachuudhaaf. Maraachuudhaaf. Kan biraa maal si qabdeetta? Waamachiishee hundaa cufneerra. Ijaaf gurra ishee daawwineerra. Ijaaf gurra dhowwiteetta. Maal gochuuf qabdi ati? Waan ishee yaadde hunda cufneerra. Waan ishee yaadde hunda cufneerra. Hunda cufteetta. Hunda cufneerra. Paaspoortii ishee harkatti awwaalleerra. Waggaa meeqaaf qabdan? Kisaaraa keessa galchine abdii waggaa meeqaaf? Kaasii fidi. As qaba harka bitaan mirgaa. Waan si boojii harkaa si baaseera dhiiga lichaan. Fidas sagalee guddaan qanani keessa. Qanani keessa gadi. Caalaan sagalee guddaan qanani keessa. Afuura maalitti ati? Xomqaayi. Fayyaa ishee keessa maal qabuuf? Qaama ishee dhukkuba maal rukuchuuf deemtaati? Torbeen kunne ija jaamsineenne. Ija jaamsiteetta. Ija sakam. Ija bitaa torbeen kunne tabbitaatti naqaqimii deemuu didda. Jaamsiteetta. Akkana garre gootee girtaa? Akkana garre guyyaa sadi ceebse. Digimtii biyya eessaati ati? Digimtii biyya eessaatiin jedhe. Rukutaa moo'icha fudhadhaa bayyeessu midhaa waraanaa. Biyya eessaa ergamtee? Eessaa ergamteen jedhe asay. Eessaa ergamteen siin jedhe asay. Digimtii biyya eessaati? Jedhe asay maqaa Yesuusin digimtii biyya eessaati? Biyya eessaati? Gaa'ila ishee irratti hojjatti daa'imummaa ishee irratti. Gaa'ila ishee irratti hojjettani. Abdii kutachiifnerra. Digimtiin kun biyya eessaa ergamtan? Biyyuma isheeti. Eessa biyyi ishee? Asgorii. Birrii meeqaan irratti hojjettan? Birrii meeqaan? Birrii 10,000 saddamne isheen dhufnaan. 10,000 saddastan. Isheen biyya armaatii dhufnaan itti saddamne. Tartiiba siyaasaa amma gaa'ila ishee maal gootan? Hiineerra akka ishee jireenyaan godhanne bara ishee guutuu. Hiiteetta. Hiineerra. Kalee ishee maal gochuuf deemtaati? Feel gootan. Kalee ishee ija isheen jaamsitan. Isheen ofirratti hin beektu. Biraasisee jalqabdeetti garuu. Yeroo sila kalee kee isheen garuu hin beektu ilaala. Kalee ishee feel gootanii jirtu. Ija ishee immoo torbii as jaamsaniitu. Amma gadhiisumoo gadhiisanire. Gadhiifna. Ija ishee jedhe. Ija ishee jedhe. Qaama ishee hundumaa. Kulaalitii ishee. Carraa ishee. Gadhiiseen jedhe. Nan deema. Gadhiisamoo gadhiistu. Bani gashee lamaan gara kolaal. Bani gashee lamaan gara kolaal. Sagalee guddaan siya sadiyyiti bayi keessa gadaan. Dabali lammaffaa. Salmaayya guddaa ii lafaan ayyiti. Daa lafaan. Namni kalmuun nama namaatti gammadu galataa laatu. Nagaan siifaa ta'u. Ameen. Eewu maqaan kee? Qananii. Qananii.
Kaleenkee maal sitti isaan afuuraan dubbachuu qabeerraan kaa maal sitti kaleenkee? Kaleenko waan nuti dhukkoonatti muna namu dhukkubu garuu natti hin beekamu ijji koo guyyaa sadiif garuu na dhukkubeen ciisaa ture mana kimii immoo dhaqu waaqayyoon caalodhee maal ta'a jikee? Ijji bitaa koo kun siruu walitti dhiita'ee fuulli koo muluun amma yuree iddoon isaan bannee guyyaa sadiif garuu akkasumatti hin ciisaa ture waaqa walitti aangoon qabadeen. Ijji kee maal fa'aa gochuu hin danda'u? Ilaaluu hin danda'u yoo ilaalu hin boo'ee. Dhugaadhaa kun? Dhugaa Yesuus. Amma haxaa ija keerraa imimmaan kee. Kana booddee moo'icha laalta sumarraan. Ameen. Na laali am ija keessa fayyaa qabime safayyaa qabi sabitaatiin laali. Amma argaa jirta? Na argaa jira. Dhugaadhaa? Dhugaa Yesuus. Sirriitti moo? Sirriidhuma. Eeshi maal argaa jirtam? Akka keeroo kuskuutan nan argaa. Kunoo meeqare? Tokko. Kunoo. Lama. Kunoo. Shan. Galateeffadhaa fi warri gammadaan. Kan kee wanti iddoo gadhiise iddootti siifaa deebi'u dhiiga lejaan. As qabarka bitaa mirgaa iddootti siifaa deebi'u dhiiga qaraanii irraa. Iddootti siifaa deebi'u maqaa Yesuusin. Kaleenkee akka feeltee jiru beektaati. Hin beeku amma una. Maal taatee kaate magaafa sii kadhadhe? Dhawaan dhagna koo keessa yaa'uun arge malee. Maaltu yaa'e dhagna kee keessa? Waan ho'u wayiin argaa. Sana booda hoo? Sana booda hin beeku. Hin beektu waan amma ta'a oolte kan hundumaa? Hin beeku. Dhugaadha? Dhugaadha. Eessa biyyi kee Asgoriidhaati? Asgoriidha. Baga gammadde. Ameen. Aangoo xibaaraa ijoollummaa keetti si qabeera. Paaspoortii baaftee akka ittiin milkoofne. Sirriidha? Sirruma. Gaa'ilatti akka ittiin milkoofne. Firoosii jammaree birrii 40 ol intanii ta'een sim jedheetum taa'ee jira. Maaf naa dhufuu dide yaa Waaqayyo abdii kutadheen taa'aa jira ammayyuu. Biyya eessaa deemuuf? Dubaay deemuudha. Baga gammadde. Ameen. Iji kee fayyeera. Ameen. Kaleen kee fayyeera. Ameen. Carraan kee gadhiifameera. Ameen. Ji'a lama asitti Duubaay dhaqi dhiiga walichaan. Galateeffadhaa fi warri gammatan ilillee guddaan. As qabarka bitaan mirgaa iddoo siidhan irraa si'ii keera dhiiga walichaan. Si'ii keera maqaa Yesuusin. Waan ta'e yaadiitii hiikameera jedhaayyaa. Dabalaa hiikameera jedhaa. Waan itti lapheen kee gadda wayii tokko jira. Dhugaadhaa? Dhugaadha. Maal akka ta'e hin beeku. Yeroo waan sana yaadu sammuu keessa dhukkuba. Si aara baay'ee. Dhugaadha. Garaachi kee illee rukutamutti ga'ee jira. Sirrii. Gooftaan akkas naan jedha. Waan caaluun si badhaasaa jedhe. Ameen. Nam tokko ameen hin jedhu afaan babatee. Ameen. Waan caaluun si badhaasaa jedhe. Ameen. Waan isaan beeku waan argita yeroo gabaabaatti. Timil koofteet. Fidi bishaanicha. Kai kot. Bani bishaanicha. As qabarka kee bitaan mirgaa. Fidi. Kiisii kee lamaan isaa tuqi. Keessa kaa erga kee. Yesuus Kiristoos. Lafatti dhaabattee kamuu lafa eebbaa taarraa qabee milkoofteetta. Galateeffadhaa fi warri gammadan ilillee guddaan. Isa gadditeetti dachaa gammadda. Ameen. Galataaf dhufta. Ameen. Horii callaa ta'uu qabeenya dhaabbataa ta'uun beeku waa baattee dhufta yeroo gabaabaatti. Ameen. Sii gadhiifameera. Ameen. Galateeffadhaa fi warri gammadan ilillee guddaan. Nalaali. Inamantaa guyyaarra. Yakkan jedhu sii galaayira. Nama waa'ee nama tokkodhaa fi ajandaa guddaa gootee fuula waaqayyoo keessu qabda. Sirriidha? Sirriidha. Milkoomina ta'ee eebochaa fi girta baay'ee. Dhugaadha? Dhugaadha. Milkoominadha wantichi. Isa eebochaa fi girta baay'ee. Harka kee laphee kee irra kaayi. Milkaa'eera. Milkaa'eera. Dhiiga walichaan. Milkaa'eera. Milkaa'eera dhiiga Yesuusin. Harkatti qaba milkaa'eera jedhaane. Dabalaa milkaa'eera jedha. Milkoominni ta'ee fedha. Lubbuun tokko hidaa sirra jiruutu baay'ee mataa si naannessa isaa cal jedhanii miti. Hamma of wallaaltutti geessa waa'ee aarii birrii kanaa gaafa yaaddu lafa girtuu kottu ilmi waaqayyo si gallata. Lafa girtuu kottu hidaa namaa sirra jira birrii namaa horii namaa. Lafa girtuu kottu fiiga. Birrii meeqa yaa? Birriin isaa nama baay'eetu naa liqeesse. Eshi tootaalee walii gala meeqa taattee yaadda? Gara 40,000 ta'a. Gara 40,000. Si harkatti baduunsaa waggaa meeqa moo ji'a meeqa? Waggaa tokkonas. Boojuun kee hin deebi'a. Ameen. Yesuus! Hin deebi'a boojuun kee. Afuura harka kee irraa horii dha'u yeroo baay'ee cabseera. Tika maayikii. Afuurri horii harkaa rukuttu yeroo baay'ee. Horii harkaa rukuta. Afuura kisaaraa.
Jai keessa Yesus Kristos. Fuudhi keessa. Gadhiisi harka isaa lama maqaa Yesuus kan Naazreetiin gadhiisi. Gadhiisi. Na laale. Kottu gara koo. Maal taate amma? Maal si godhee? Lafaan dhuusaan beek. Lafaan dhuusaan beek. Lafaan si dhuusaa beektaa? Waan akkamitti lafaan si dha'ee? Juu si godhee? Mee galateeffadhaa fi gammadaan. Waa lamarraa hiikamtaa. Ameen. Tokko hafuura horiin akka seera kan geenye si qabe sirraa adda bayeera. Sirriidha. Lammaffaa hafuura aarii humnaa olii. Ameen. Si agartaa? Ee. Aarii humnaa olii. Sirriidha. Kati nama hojii walii galtee illee qabaattee yeroo dheeraan turreef. Sirriidha. Hafuura sadarkaa turee jira. Sirriidha. Irraa hiikamteetta. Ameen. Kana booddee hafuura jaalalaa, Ameen. hafuura eebbaa Ameen. si argateera. Ameen. Boojuun koo deebi'eera jedhi si ala. Boojuun koo deebi'eera. Dabalee. Boojuun koo deebi'eera. Har'aa kaasee gadi. Har'aa kaasee Hidaan kun hin kaffalama. idaan kun hin kanfalama. Anuun liqeessa hidhi. Anuma liqeessa. Siifaa ta'u. Ameen. Dhiiga olichaan. Ameen. Ta'eefira. Ameen. Ji'a sadii gidduutti waan haaraa ta'a. Ameen. Ji'uma kana qabii qabadhu waan haaraa ta'a. Ameen. Lakkooftee ofirraa kaffalta. Ameen. Galateeffadhaa fi warri gammaddan illee guddan dhaqi galataaf dhaabadhu.